Gannu dhaabi yaa Rahmaan diin Islaama irratti daandii deeman nabiif sahaaboonni isaati karaa ahla sunnaaf wal jamaa irratti wal jamaa irratti. Bismika yaa Rabbi maqaa keetiin jalqabna yaa sum'arraa sitti maganfanna. Mee ikhlaasa nuu kenni yaa Rabbi si kadhanna hamtuu shayxaanarraa gama kee baqanna laa shariika lakaa si qulqulleessina hawaasii qindeessuus ni balaaleffanna hanga lubbuun jirru diiniif tattaafanna kaayyoon teenya tanaa duraa fi boodatti karaa ahla sunnaaf wal jamaa irratti. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، إخوة الإيمان المشاهدين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كتاب أصول الثلاثة سأبدأ إن شاء الله ما تيسر لي كتاب ثلاثة الأصول. Obboleeyyan Islaamaa، duraan dursee السلام عليكم ورحمة الله وبركاته isinin jechaadha. Rabbii kiyya eegan galatoonfadheen boodatti, warra waan kana qopheeysee akka da'waan Islaamaa qilleensa gubbatti facaatee gurra ummataa buutuuf qophii tana qopheeysee, galanni isaaniif haa gahu. Toltuu isaanii Rabbiin miizaana hasanaa isaanii Rabbiin isaanii haa kaa'u. Akkuma san warra yeroo isaanii kennanii uf qabanii waan kana jala taa'anii daawwatan cufaafuu Rabbiin galata isaanii haa kennu. Duuba har'aan tana wannan qopheessee yookaahuu isiniif dhiheessuudhaaf jiraadhu kitaaba Usulu Salaasa, Salaasatul Usul kitaaba ja'amu. بإذن الله إن شاء الله waan Rabbiin naa laafisee, haga Rabbiin na beeksise, obboleeyyan kiyya kan Muslimtoota warra afaan an dubbadhu kana dhagahu cufa isaanii gurra buusuudhaaf har'aan tana bakka tanatti إن شاء الله afeeramee akka waan kana isinii dabarsuuf الحمد لله jechaadha. Kitaaba kiyyatti yeroon seenuu, kitaabni kun Usulu Thalaatha, kitaaba Usulu Thalaatha jedhamu yookaahuu Thalaasatul Usul, hundee sadeen, bu'ura sadeen yookaahuu asaasa sadeen kitaaba jedhamu. Asaasni sadeen kun hoo maal akka tahe إن شاء الله itti dhufuu jiraanna. Duramee nama kitaaba kana barreesse yookaahuu qopheessee ummata Islaamatiif dhiheeyse maal akka inni tahe xiqqoo irraa dubbadhee, itti aansuudhaan إن شاء الله تعالى kitaaba keenyatti seenna jechuudha. Barreeffama waan sheeyni kun barreessee nuuf qopheessee nu dhiheesse, Rabbiin jannataan isa haa gammachiisu, rahmanni Rabbii isarratti sanirratti haa jiraatu. Sheeyni kun duuba شيخ الإسلام محمد بن عبد الوهاب ابن سليمان ابن علي ابن محمد ابن أحمد التميمي جانيني. دوبا sheeytichi kun bara 1115 hijira irraa dhalate, Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab. Sheeyni kun duuba sheekha warri mubtadi'a yookaahu warri aqiidaa أهل السنة والجماعة dha hin jaalanne isa arrabsanii maqaa kaayanii fi akkuma isin beeytan warra tokko tokko yeroo hedduu Wahaabii warra jiru. Madhaba Wahaabiidha warri gariin Wahaabii. Mazhaba gartee yookaahuu karaa akeeka hamaa fakkeeysanii namaaf dhiheessanii, warri duuba toohida Rabbii hin jaalanne, warri ammallee ulamaa'ii Islaamaa warra aqiidaa saliimaa qabu hin jaalanne, maqaa kana baasanii fi duuba Wahaabii namaan jaan. Duuba inni bakki Wahaabii jedhanii irraa fuudhan Muhammad ibn Abdul Wahaab ibn Suleymaan ibn Abdi ibn Suleymaan ibn Ali ibn Muhammad ibn Ahmad. Inni ilma Abdul Wahaab waan ta'eef jecha Wahaabii jedhanii, warra gartee karaa inni lafa kaa'e kana jala deeme Wahaabii jedhanii yaamaniin. Duuba sheeytichi kun, Rabbiin rahmata isa haa godhu, bara 1115 hijrarraa dhalate. Akkuma san nama akkaan gartee diinan Islaamaa kun isa yaachisee akkaan tattaafatu, akkaan qabsaahu Rabbiin isa godhe. Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab isaa amata 10 hin gahin Qur'aana haffaze, mana abbaa isaa keessatti Qur'aana haffaze. Abbaan isaatilleen caalimun fi zamaani, wakadhalika jadduhu, akaakoon isaatilleen akkuma san caalimun fi zamaanihi, abbaa isaatii fi akaakoo isaatirralleedha ilmii barate. Duuba nama akkaan faxinaati. Wanni duuba akkaan nama ajaa'ibsiisu faxinummaa isaa yookaahu gartee qarooma isaa jechuudha. Akka malee sammuun isaa sammuu waa qabattu, nama akkaan waa dubbisu, nama akkaan ammallee gartee muxaala'aa godhu jechuudha. Kitaaban ilmiidha, kitaaban toohidaatii fi kitaaban akka Sheekul Islaam Ibnu Teeymiyaadhaa faa, kitaaban akkanaa kan akka malee dubbisa. Akkuma san ammallee kitaaban fiqiidha akka malee dubbisa. Duuba sheeyni kun isaa amata 10 hin gahin Qur'aana haffazee, isaa xiqqaadha jechuudha. Mana gartee kheyrii qabdu, mana kheyrii qabu, mana barakaadha, mana gartee nuurri Islaamaa ibse keessaa gabbahe. Maaliif jennaan, dachiin gaariin wama gaarii biqilchiti jedha Rabbiin. Duuba mana gaarii keessaa gabbaheet Rabbiin duuba nama hawaasa Muslimaa guutuu fayyade Rabbiin isa godhe. Akkuma san duuba isaa haala kanarra jiru guddatee, wayyaayee, isaa ilmi jabeeffatee, amma gartee jabaatee jee abbaan isaa irraa du'ee. Bara 1153tti abbaan isaa irraa du'e. Eega abbaan isaa irraa du'e boodatti ilmii keessatti akkaan jabaatee, Sheekh Muhammad ibnu Abdul Wahaab kun ilmii tana bakka biyya adda addaa, bakka adda addaa deemee barachuudhaan nama caalima faqiiha tahee, biyya itti dhalatirraa ka'ee gama Makkatal Mukarrama deemee achitti duuba ulamaa'ii Makkaatirraa barate. Eega ulamaa'ii Makkaatirraa barate booda akkuma san ammallee ka'ee ofirraa karaa Madiinaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaamii deeme jechuudha Sheekh Muhammad ibnu Abdul Wahaab. Achittillee ulamaa'ii Madiinatirraa ilmii itti ida'atee barate. Warra gartee ulamaa'ii Madiinaadharraa ulamaa'ii gurguddoo allaama warra jedhamu, warra akka gartee Sheekh Abdullahi ibnu Ibrahiim Ashamrii nama jedhamu sanirraa ilmi barate. Eega duuba ilmi akkasi barateen boodatti Sheekh Muhammad ibnu Abdul Wahaab gama da'waadhatii fi gama gartee kitaaban adda addaa barreessuudhatti fuula deebi'e. Da'waa Rabbii ummataa dhaqqabsiisuu, ummata gartee jallinni adda addaatii fi khuraafaanni, bid'aan, wanni adda addaa isaan balleessite dhufee duuba ummata kana haarayatti lafaa kaasee ummata kana jijjiire. Kitaabban inni barreesse kitaabban hedduudha. Kitaaba hedduu barreesse. Kitaaba hedduu inni barreesse irraa hanga tokko yoo irraa tuyne, kitaaba toohidaa barreesse ture. Kitaaba ammallee Kashfu Shubahaat, kitaaba Kashfu Shubahaat jedhullee jedhamullee barreesse jire ture. Afwan, Kitaabul Kabaa'ir, akkuma san ammallee kitaaba kabaa'iraa barreesse ture. Akkuma san ammallee kitaaba ammaan tana barachaa jirru kana, kitaab Thalaasatul Usuul yookaahu Usuulu Thalaatha kitaaba jedhamu kanallee barreesse ture. Kitaabni kun duuba kitaaba akkaan ummata Muslimaa fayyadu jedhaniitu ulamaa'in irraa dubbatan. Kitaaba Usuulu Thalaatha jedhamu kana. Bal inumaatuu namni tokko dirqama yookaahuu barbaachisaadha ijoollee isaa mana isaa keessatti kitaaba usulu salaasaa kana haffachiisuun yookaahuu barsiisee qabachiisuun barbaachisaadha dirqamaa jedhan. Maaliif jennaan waa hedduu waan gartee ilma namaa fayyadu jiruu tanaa fi aakhiratti illee akka gartee ilmi namaa kun ittiin fayyadamuuf kitaaba kana lafa kaaye. Duuba kitaabni kun barbaachisaadha, nama gartee amriin islaamaa isa yaachiftu baratee ijoollee ofiitillee barsiisuudhaaf jan. Kitaabban duuba kana fakkaatu kitaaba hedduu lafa kaayee, Rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu. Duuba Sheekh Muhammad ibn Abdul Wahaab umriin isaa amata 91tti duniyaa tanarraa gama Rabbi isaa godaane. Bara 1116tti dhalateet, afwan, bara 1115 dhalateet, bara 1206tti gama rahmata Rabbii isaa deeme. Duuba wanni inni ummata islaamaa fayyade hedduudha. Hanga kana qofaa miti. Duuba kitaaba kana muqaddamiin muqaddamaan isaa yookaahuu dureen kitaaba kanaa gabaabatti akkana fakkaatti. Wanni gartee haala sheekatii fi waan inni fakkaatu, akkamitti gartee akka inni ilmii tana baratee ummata dhaqqabsiise gabaabatti hagana fakkaatti. Mee gama kitaabaa, inshaa Allah, gama barreeffama waan inni barreessee haa seennu. Duuba sheeyni kun, rahmanni Rabbii isaanirra haa jiraatu, kitaaba kana bismillaahi jechuun jalqabe. Bismillaahi jechuudhan jalqabe. Bismillaahii tana duuba rasuula Rabbitti ilaallachuudhan, rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaamii yeroo waraqaa barreessu yookaahuu kitaaba barreessu "Bismillaahi irrahmaani irrahiim, min Muhammad rasuulillah, min Muhammad ibnu Abdillah ilaa fulaan" akkas je'ee barreessa. Akkuma san ammallee rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaami amriin takka duuba ta bismillaadhan hin jalqabamin ir'uudha, barakaa hin qabdu jedhe duuba rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaami. Saniif duuba sheeyni, rahmani Rabbi isaanirra haa jiraatu, bismillaadhan jalqabe. Bismillaah, bismillaahi je'ee jalqabe. Duuba jalqabni waan an godhuu deemuu yookaahuu an barreessuu kun maqaa Rabbiitiin. Bismillaahi jechuun akkam wannin an godhuu deemu kun yookaahuu wannin an barreessu yookaahuu an dubbisu tun bismillaahi jalqaba gartee maqaa Rabbiitinin jalqabaa. Allah jechuun maqaa Rabbiiti. Allah maqaa irra gartee caalaa, maqaa gaarii, maqaan Rabbii irraa tokkooti Allah jechuun kun. Ar-Rahmaan, Ar-Rahiim. Ar-Rahmaan, Rabbii Rahmaan tahee, Rabbii Rahmaan ta'e. Rahmaan, Rabbii Rahmaan ta'e. Ismun min al-asmaa'i al-mukhtassata billah. Maqaa gartee Rabbitti kopheeffamtu, maqaa namni biraa baafachuu hin dandeenye, maqaa gartee maqaa Rabbii qofaan yaamamtu. Rahmaan jechuun maaliif jennaan Rahmaanin tuni Rahmaan rahmata gartee bal'aa tahe ka wal gahu, rahmata duniyaa fi aakhiraadhallee gahu jechu. Arrahiim, Rahiim jechuun rahmata gartee dhaqqabaa tahe, ka gartee Rabbi qofarratti hin gabaabbanne jechuun, ka gartee namarraa gartee namarratti illee arkamu. Rahiim jechuun Rabbii gartee duniyaa tanarratti nama hundaafuu rahmata godhu, kaafiraa fi muslimallee, warra Rabbitti amanee fi ka Rabbitti hin amanillee, waa hundaahuu Rabbii gartee isaanii rahmata godhu jechuudha. Eega duuba bismillaahi irrahmaan irrahiim jennee, waan jedhe duuba shayni: "Iclam", beeki. Iclam, beeki. Beeki ma'aanan baradhu jechuu. Iclam, beeki, baradhu. Maali duuba wanni baratan? Iclam jechuun ilmiidha, baradhu. Ilmiin Xalabatul ilmi waajiba alaa kulli muslimin wa muslima. Ilmii barachuun nama hundarratti dirqama. Ilmii barachuun nama cufarratti dirqamaati jira. Ilmii gartee waan silaa namni akkaataa Rabbii isaa itti gabbaruu fi akkaataa toohida isaa itti tiifatu maaltu duuba ibaadaa tiyya na jalaa balleessa fi maaltu ibaadaa tiyya tolchaa barachuun nama hundarratti dirqama. Yoo ammoo ilmii gurguddoo fatwaati fi tacaalamaan deemuudhaa yoo taate ilmiin sun nama hunda laalchiftu, nama hanga laalchiftuutu jira jechuudha. Suni ulamaa'ii gurguddoo duuba Rabbiin ilmii isaanii kenne irratti deeffamti sun. Duuba ilmi jechuun i'lam rahimakallah, i'lam rahimakallah, i'lam duuba baradhu yookaahuu hubadhu jechuudha waan takka. Ilmi jechuun maaliree? Ilmi jechuun, beekumsa jechuun, ulamaa'iin waan jedhan huwa idraaku shay ala maa huwa alayhi idraakan jaaziman. Barnoota jechuun yookaahuu ilmi jechuun waan takka irra gahuudha yookaahuu itti dhaqqabuudha, akkaataa isiin taatetti itti dhaqqabiinsa gartee shakkiin keessa hin jirre, hamamii hin qabne, itti dhaqqabiinsa akka hiisan itti dhaqqabuudha jana ilmi jechuun. Maaliif jennaan, Rabbi beekuun shakkiin malitti Rabbi beekuudha, akka inni khaaliqa tahe. Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaami beekuun akkuma san ammallee shakkiin malitti, mamii takkaan malitti duuba rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaami beekuudha, akka fakkeenyatti jechuu kiyya. Duuba i'lam rahimakallah, i'lam beeki yookaahuu baradhu, rahimakallah, Rabbiin duuba rahmata si haa godhu. Rahimakallah, duuba Rabbi rahmata si haa godhu. Duuba shayni Rabbiin jannataan isaan haa gammachiisu. Rahimakallah, mee Rabbiin rahmata si haa godhu, waa baradhu. Eebban duuba jalqabe nama waa baratu yookaahuu nama waa barsiisu, ka waa baratu, ka waa baratu, nama gartee namarraa waa baratu waan jee i'lam rahimakallah, beeki, mee hubadhu yookaahuu bari, Rabbiin rahmata si haa godhu. Amma duuba wanni shayni akkana je'eef jaan Sheekh Muhammad ibn Salah al-Uthaymiin, Rabbiin rahmata isaanii haa godhu, bakka tanarraa dubbatee wanni inni jee duuba wanni shayni waan kanaaf jalqabe, waan kana rahmata gartee i'lam rahimakallah wanni je'eef, duuba ilmiin tun bakki isiin irraa kaate fi manba'ni isiidha rahmata jedhan. Ilmii tanaan gartee ilmi namaa rahmata beeka. Ilmii tanaan ilmi namaa gartee rahmata jidduu isaa jiruu fi jidduu Rabbii isaa jiru beeka. Ilmii tanaan duuba ilmi namaa ammallee gartee rahmata ilma namaati fi ilma namaa jidduu jirullee beeka. Yoon ifi gartee ilmii hin qabaanne rahmanni hin jiru. Ilmii tanaan duuba Rabbiin ilma namaa kana akka rahmata walii godhuu fi akka Rabbiin gartee ammallee rahmata isaa godhullee ilmii tanaan barsiise. Duuba i'lam rahimakallah, Rabbiin rahmata sii haa godhuutii baradhu. Maaliif jennaan, Rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaami yeroo sahaabaa isaa tana barsiisu haala gaariidhan, qalbii laaftuudhan, jecha gaariidhan, nama hamtuu dalagallee suuta itti himuudhan, osoo hin lolloynetti, osoo hin xinne, maaliif akkana goota, maaliif akkana goota, maaliif akkana goota osoo hin jennetti, Rasuuli Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi sahaabaa isaa tana duuba waa barsiisa. Rabbiin duuba yeroo rasuula Rabbii kana faarsu, osoo ati nama qalbii jabaatu taate, walaw kunta faddan ghaliiza alqalbii lanfaduu min hawlik, osoo ati nama qalbii jabaatu taate, nama nama hin jaalanne, nama nama xixu, nama namaan lolu osoo ati taate, silaa nam tokkolleenu si wajjiin hin jiraatu, si biraa baqatanii jeen. Duuba rasuula Rabbiitiin Rabbiin subhaanahu wa ta'aala akkuma san duuba rasuuli Rabbi alayhi salaatu wassalaami hadiisa keessatti je'ee arraahimuuna yarhamuhum arrahmaan, irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Warra rahmata namaa godhu, warra rahmata qabu, Rabbiin rahmata isaanii godha. Nama tola namatti oolu Rabbiin tola itti oola. Nama kheyrii namaa yaadu Rabbiin kheyrii isa qunnamsiisa. Akkuma san duuba ammallee warri dachii tanarra jirtan rahmata walii godhaa Rabbiin samii olitti ol tahe rahmata isinii godha. Irhamuu man fil ardi yarhamukum man fis samaa. Rabbiin duuba samii olitti ol tahe Rabbiin arshii isaa gubbatti ol tahe Rabbiin duuba rahmata isinii godha je. Akka Rabbiin ol tahe hadiisni kunillee nu garsiisa. Akka Rabbiin duuba akka warri firqaa daallaadhaa Rabbiin bakkayyuu jira. Rabbiin gartee gariin bakka Rabbiin jirullee gartee namni beeku hin jiru. Rabbiin bakka hunda jira. Akka ja'an sanii miti Rabbiin duuba subhaanahu wa ta'aalaa ol tahee jira arshii isaa gubbatti. Hadiisa hedduu keessa fi aayata Qur'aanaa keessatti illee akka Rabbiin ol tahe adillaan zaahiraa ta shakkiin keessa hin jirre duuba nama agarsiifti. Warri duuba shakkii gurra ummataa buusanii Rabbiin bakkayyuu jira ja'an ummanni sun duuba firqaa daalla warra akka namni qajeelu hin jaalanne jechuudha. Duuba i'lam rahimakallah Rabbiin rahmata sii haa godhu baradhu. Mee maali wanni inni baratu wanni inni kun baratu namtichi baratu kun maal barata? Ammallee duuba sheeytichi barsiisu kun hoo maal barsiisa? Mee haa laallu i'lam rahimakallah. Duuba Rabbiin rahmata sii haa godhuu baradhu. Annahu yajibu calayna ta'allumu arba'i masaa'il. Duuba wanni sheeyni baradhu jee sun annahu yajibu calayna dirqama taha jee duuba ta'allumu barachuun arba'i masaa'il mas'alaa afur yookaahuu gaafiilee afur barachuun dirqama nurratti taha jee. Gaafiilee afur barachuun dirqama nurratti taha. Barnoonni duuba nuti barannu kun barnoota gartee dirqamaati. Hanga waan kana beekuun jechuudha. Afran gartee mas'alaan afran yookaahuu gaafiileen afran tuni waan dirqama tahu. Suni maali? Al'uulaa duuba ta dura. Al-ilmuu. Waa barachuun dirqama nurratti taha. Al-ilmu beekuun dirqama nurratti taha. Wahuwa macrifatullaahi. Ati beekuun Rabbi beekuun dirqama nurratti taha. Al-uulaa al-ilm. Tokkoffaan ilmiidha. Beekuudha. Waa beekuudha. Addaan baafachuudha. Dhugaa fi dhara. Sobaa fi dhuga sobaa fi dhara. Kijibaa fi gartee dhugaa addaan baafachuudha. Shirkii fi toohida addaan baafachuu. Kufrii fi islaama addaan baafachuudha. Tanaaf wahuwa macrifatullaahi. Wahuwa macrifatullah. Suni duuba Rabbi beekuudha jee. Waa afran irraa ta duraa Rabbi beeku. Rabbi duuba akkamitti beeyta? Akkaataan Rabbi itti beekan akkaataa hedduudha nama gartee Rabbiin duuba aqlii isaa kenneef. Sun ta duraa Rabbiin aayata Qur'aanaa nurratti buuse, ergamaa Rabbiin nutti ergee, akka Rabbiin jiraa tahee, akka Rabbiin gartee waa hunda amriin harka isaa jirtu duuba nu beeksise. Akkuma san ammallee uumama Rabbiin uume kana akka dachii uumuudhatii fi samii uumuudha, akka gaara uumuudhatii fi bishaan uumuudha, akka jireenya uumutuu fi dhabama uumuudha, akka ammallee gartee ilma namaa kana adda addaan kaan dhiira godhee kaan dubara kaan dubartii godhee akkuma san kaan adii godhee gurraacha godhee bifa adda addaatiin ilma namaa kana Rabbiin uumuu heywaanaata addaa bineeyyii adda addaa Rabbiin uumuu kun martinuu duuba aayata tokkichummaa Rabbiitii fi jireenya Rabbitti nama qajeelchitu irraa takka. Kuni aayatul kowniyya aayata gartee mul'ataa tahe ka argamaa tahe ka ilmi namaa tokkolleenuu wanni kun argamuu tahe tahuu hin shakkine illaa nama gartee Rabbiin jallisee kararraa baase yoo taate malee. Aayata kitaabarraa ammoo Rabbiin bakka hedduutti dubbata. Yeroo dubbatu Rabbiin afalaa yanzuruuna ila al-ibili kayfa khuliqat wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at wa ila al-jibaali kayfa nusibat wa ila al-ardi kayfa sutihat. Hedduudha aayanni. Rabbiin gaala kana akka itti uume maaliif hin laalle warri tokkichummaa Rabbiitii fi jireenya Rabbii shakku. Akkuma san ammallee gaara kana Rabbiin akka itti dachii tana keessa gad dhaabe maaliif hin laalle? Akkuma san ammallee Rabbiin akka dachii tana itti bal'isee irra irra deemuun irra jiraachuun namaaf mijjaawu akka Rabbiin itti bal'ise maaliif hin laalle kun martinuu aayata. Akkuma san duuba ammallee wafii anfusikum afalaa tubsiruun lubbuma teessan tana keessattuu maaliif hin laalle maa hin xiinxalle akkaataa Rabbiin itti isin uume Rabbiin nama godhee ol si diriirsee ka akka gartee beeyladatti lafarra sin oofin ka gartee Rabbiin kun ballaa godhee sin kalaqin naafa godhee caccabaa godhee sin kalaqin ija tana Rabbiin sii kennee gurra sii kennee aqlii sii kennee hafuura gartee baafattu ka ol nayxuu fi ka ka gad nayxuu fi ka ol baafattu akka Rabbiin gartee jireenya kan kee godhe wa fi anfusihim wa fi anfusikum afalaa tubsiruun lubbuma teessan tana hin laaltanii akka Rabbiin ija tana mizaana itti godhee kaaye akka Rabbiin gurra kana mizaana itti godhee kaaye akka Rabbiin harka namaa kana subhaanahu wa ta'aalaa wal qixxeessee uume tokko tokkorra hin dheereessine tokkollee tokkorra hin gabaabsine Rabbiin mizaana isaa kana wal qixxeessee duuba Rabbiin uume waan kana osoo silaa namni ni goona je'e harkuma kana fuunee bakka harka kanaa keenya yoo je'e abbaan fedhe qiyaazee meejar godhee abbaan fedhelleen harka kanaa wajjii wal qixxeessee uumuu hin danda'u tolchuu hin danda'u jechuudha. Duuba kun martinuu tokkichummaa Rabbiitii fi jireenya Rabbitti si qajeelcha, si agarsiisa, si hubachiisa jechuudha. Duuba beekumsi Rabbii, Rabbi beekuun aayanni hedduu akka Rabbiin itti samii ol fuudhe, akka Rabbiin dachii tana itti bal'ise, akka Rabbiin gartee uumama jiru kana cufa Rabbiin gartee itti argamsiise yoo laalte duuba tokkichummaa Rabbiitii fi dandeettii Rabbii ni agarta. Namni duuba Rabbiin qalbii isaa keessa waa kaaye shakkii takka hin qabu jechuudha. Suni tuqaa tokkoffaati. Ta lammaffaadha wa ma'arifatu nabiyyi ergamaa isaa beekuudha jee duuba. Wa ma'arifatu nabiyyi ergamaa isaa beekuudha. Dura Rabbii waan tahe barree itti aansuudhaan ammoo ergamaa Rabbii alayhi salaatu wassalaami beekuudha waan inni ta'e. Duuba ergamaa Rabbii kana beekuun nama muslimaa nama islaamummaa himatu irratti dirqama. Namni tokko nama siyaasaadhaa yookaahuu taphataa kubbaadhaa yookaahuu wallisaa tokko abbaa isaa first name fi middle name fi last name itti illee beekuun ni mala. Garuu yoo as deebitee Rasuula Rabbii salawaatullaahi wasalaamuhu alayhi gaafatte irraa himuu hin danda'u. Yoo jabaatte Rasuula Rabbii jechuu beeka. Eenyu akka tahellee hin beeku, eessatti akka dhalatellee hin beeku, eessatti akka guddatellee hin beeku, akkuma san ammallee maaliin akka itti dhufellee irra hedduu hin beeku jechuudha hanga xiqqaa takka dhageettii dhageettiidha yoo taate malee. Duuba dirqama nama islaamatirra jiru Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaami beekun. Nama siyaasaadhaa tokko yookaahuu polotikaadhaa tokko yoo gaafatte nama siyaasaa isaatiin deemu fi yookaahuu polotikaa isaatiin deemu eessatti akka dhalatee fi eenyu akka tahe barateet bal inumaatuu gartee nama gartee jabaadha nama akkanaati nama kana namni keenya yookaahuu ijoollee teenya barsiisuudha qabna. Ijoolleen teenya haa barattu abaluu keenya kana abaluu seenaadha. Abaluu jabaa nama akkanaa nama akkanaa nama akkanaa nama hedduu lakkaa'anii si himan. Garuu namni kun nama muslimaatii nama Rabbitti amane tahaadha. Yoos Rasuula Rabbiitti irraa alayhi salaatu wassalaami maal beeyta jetteen ilmaan isaatii miti inni nuu homaa hin beeku. Duuba obboleeyyan muslimaa Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaami maal akka inni tahe barachuun dirqama wa ma'arifatu nabiyyihi ergamaa Rabbii duuba beekuudha je. Rasuuli Rabbii alayhi salaatu wassalaami Muhammad ibnu Abdallah ibnu Abdul Muxxalib. Duuba Rasuula Rabbii alayhi salaatu wassalaami beekuun barbaachisaadha inni ergamaa Rabbiiti. Ergamaa ammallee duuba irraa boodati. Ergamaa irraa boodati. Insha Allah har'aaf darsii har'aa asumatti naa qabadhaadha insha Allah wa ma'rifatu nabiyyihi ma'rifaa yookaahuu beekuu rasuula rabbi alayhi salaatu wassalaami beekuu tanarra insha Allah marsaa lammaffaadha tuni marsaa duraati insha Allah marsaa lammaffaadha wa ma'rifatu nabiyyihi akka jalqabnetti insha Allah Fiixa baafna. Haga darsii lammaffaatiin walitti deebinutti, assalaamu aleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.